jijjiirama siyaasaa akka biyyaatti dhufe deeggaruu fi hawaasni hundi nageenya naannoo isaa mirkaneessuu akka qabu dhaamamee jira. Akkaataa nageenya mirkaneessuu hin danda'amu irrattis hooggansa siyaasaa fi nageenyaa waliin Adaamaatti mari'atamee jira. Akaaluu Baqqalaa gabaasa dabalataa qaba. Mariin nageenya naannoof biyya akkaataa mirkaneessuun danda'amu irratti xiyyeeffate Adaamaatti taa'amaa jira. Mariin hooggansa siyaasaaf nageenyaa hirmaachisuun taa'amaa jiru kun nageenya naannoo Oromiyaas ta'e akka biyyaattis erga madachaa naannicha irra jiru akkaataa milkeessuun danda'amu irratti karoora nageenyaa qophaa'e irratti mari'atee jira. Hoogganaan biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa obbo Girmaa Iluun jijjiirama dhufaa jiru booddeetti deebisuuf warreen faayidaan dhuunfaa isaanii jalaa tuqame wixxifachuun dhiifne jedhan. Sochii meeshaa seeraan bal'inaan biyya keessa magaalota keessa galchuudhaan maallaqa maddi isaan beekamne bal'inaan naannoo keenya keessa gadhiisuudhaan naannoon keenya naannoo riifaroomiin itti dhalatee biyyaaf ta'ee jiru kun deebi'ee naannoo jeequmsaa akka ta'u riifaroomichis duubatti istaak akka godhu olaantummaan seeras akka hin jiraanne bakka hundatti uummanni keenya akka dararamu rakkoo qabeenya isaan akka saamamu. Sanaan booda mootummaan kun nageenya kabachiisuu hin dandeenye jedhee firaastireeshiniin uummata bira akka dhufuu fi uummanni mootummaa kanarraa amantaa akka dhabu godhuudhaaf bal'inaan hojii hojjetaa jiran. Gochi isaaniitti hawaasni dammaquun fashaleessuu akka qabus obbo Girmaan dhaamaniiru. Hundaa ol garamiinis asocha'anii garamiinu uummata jalaa ba'uu hin danda'an waan ta'eef kanaaf uummata keenya qabannee tooftaa isaanii uummata keenya dhugaa jirutti uumaa deemu turre jiraata. Uummanni keenya waan isaan garanaa garana takka gara hundaan. Jeequmsa kaasuuf bal'inaan rakkoo kana sirriitti gara bitaatiinis gara mirgaatiinis hubate mootummaa keenya dhaggeeffate bakka jirutti nageenya isaa tasgabbeessuutu irra jiraata. Gareen jijjiirama amma dhufaa jiruun fudhanne kun maallaqa shira isaaf itti fayyadamuu fi meeshaa seeraan alaa sochoosuun bal'inaan mul'iseera kan jedhan immoo koomishinara koomishinii poolisii Oromiyaa koomishinar Alamaayyoo Ijjiguudha. Halkanii guyyaa meeshaa dabarsuudhaan maallaqa dabarsuu dandeenya. Maallaqni kun maal hoolaadha kan laaltu maallaqni kun nageenya miti misooma miti kan hoolu namoota hubannoo hin qabnu namoota maallaqaan gowwooman kanatti kennanii hawaasa walitti buusuudhaaf nagaa tasgabbeessu akkan tasgabboomne gochuudhaaf kanaaf kan socho'u.